Waana sottu qabda. Duraan dursee bagana gaannuftee siin jedha. Dorgommii kana kabaja guddaadhaan akkaataa itti olitti illee baay'ee si ilaalaa ture. Iddoo nu laattee dhufuuf baay'ee galatoomi siin jedha. Gara walaloo keetitti darbuu dandeessaa waan gaafattu barbaadde. Walaloo duraan dursee anis bagana gaannuftee jedha. Walaloo waan jedhu walaloo qabattee dhufteti. Walaloon garuu seera qaba. Akkamitti deema waan jedhu qaba. Akkamitti gurmaa waan jedhu qaba. Eessaan immoo gurmaa waan jedhu qaba. Kanaaf walaloon yeroo walaleessitu utuun walaleessin walaloof walaleessaan yoo waliin walaleessanii walaloo sana keessatti eenyummaa walaloo walaleeffamuu sun walaloodhaan yoo hin walaloofne walaloon akkamittiin walaloo jedhamee walaleessa. Seegaleedhaan kanaaf maqaa jalqaba. Maqaa koo Leellisaa Deessisaa Tarreessaa naan jedhani. Maqaa abbaa keetii. Tarreessaa Lalisaa Deessisaa. Ta'u walaloo keetti. Walaloon duraa Yaa Oromiyaatti kilaasterii abbaa deemsa hojii dhimma dubartootaaf daa'immaniitti iddoo waardiyyaa ta'e hojjechuu fi galmaa'in jira. Walaloon kee baay'ee gaariidha. Egaa walaloo baay'een barreessa. Inuman barreessa. Xinnummaa makuu ka'ee akkuma dhaladheen hin teenye inuman barreessa. Inuman barreessa. Yoo namni dhufee dhaabi naan jedhe malee hin dhaabu. Dhaabi gaafa fayyuu dhaabi. Egaa walaloo baay'ee walaloo koo namni baay'ee jaallata. Jaallachuurraa kan ka'e maqaa koo walaleessaa naan jedhanii. Duruma maaltu maqaan kee? Maqaa koo dura tarreessaa naan jedhanii. Itti aansee barreessaa naan jedhanii amma walaleessaadha. Itti fufamu jalqabu. Jalqabu? Jalqabii. Tole. Walaloo koo. Ani isiniif malee eenyuyyuu. Ani isiniif malee eenyuyyuu hin dhiyeessu walaloo kana. Dhaggeeffataa jirtu? Walaloon koo mata dureen isaa Bosonaa jedha. Bosonaa. Yaa Bosonaa. Waa'ee kee kam himeen kam dhiisaa saa. Bosonaa. Yaa Bosonaa. Kan si keessa yaa'u bineensa saa. Fakkeenyaaf isaan keessaa saa. Jaldeessaa. Harraagessaa. Qeerramsaa. Waldiigessaa. Isayyuus waraabessaa. Saa. Bosonaa. Yaa Bosonaa. Mukeetiin si keessaa fakkeenyaaf akka armaan gadiittan tarreessaa. Waddeessaa. Maqaan isaa hadheessaa. Birbirsaa. Hagamsaa. Bosonaa. Yaa Bosonaa. Namoonni si keessa yaa'u warra akka isaan keessaa saa. Karrasaa. Badhaasaa. Tolasaa. Abdiisaa gurmeessaa. Guddisaa. Fayyisaa. Raggaasaa. Dhiinsaa. Taasisaa. Gaaromsaa. Saa. Akka walalootti akka yaadaatti fudhanneerra walaloodha. Tole saa itteetta.
birbirsa ittita bosona tarreessa ittita hagamsa ittita gurmeessite itta walitti gurmaa wal wanti guddaan maqaan kee gurmeessaa dha miti gur kanaga akkamitti gur baay'ee an waan ajaa'ibu tokko si keessatti argan ture. Natti mul'anne ati isaan ilaalaa turanii duraanii. Gaariidha walaloon kee gaariidha. Nu fuutee bosona litti hambatti waan si ajaa'ibu. Linneerraa bosona waloo duukaa linne. Garuu qeerransa ettee tuf ettee kutti baate. Si duukaa olinne maal hojii baatatti. Kan jechaa jirruuf gaariidha saalaan fixxeetta hundasaa erga littee hojii maal baanu siin jira malee yaadi isaa baay'ee gadi bu'aadha gadi baay'ee siin jedha. lakkoofsa 50 naannaa ta'an jiru. Amma walalooni gurmaa turreera. Akkamati? Nagaadhaati? Jirtaa? Nagaadha? Maatiin nagaadha? Obboleettiin kee nagaa isheeti? Amma wanti guddaani sitti bareedera yeroo darbe marsaa sadarbatti bilbila keenyaa keessee siin bilbilina nafina jedhaa badee baay'ee gaariidha wanti guddaan akka kanatti gurmaa'ee dhufudha. Walaloon kee walaloo ajaa'ibaati. An walaloo akkasii arga aladhee mana argeen beekon walaloo ganaa walaleessite. Kanaaf rakkinni kee kana Oromoon lafa kaa'eera kana buddeen nama quubsu eelee irratti nyaata. Buddeen nama quubsu eelee irratti nyaatu jedha Oromoon. Baay'ee si jaalladha. Baay'ee walaloo kee jaalladheera. Kanaaf kana walaloo jechuun. Inni miira keessa ta'e yaada sii laateera. Isa gaafa inni miira keessaa bahu wajjin dubbannaa ati walaloo kee itti fufiyan. Mata dureen walaloo kootii hin deemtee. Itti fufu? Hin deemtee. Iyyaadatta isa gaafa wal agarree. Atillee qofaa kee dhaabattee gaafasii. Utuun hin arginan si bira darbee. Jaalalli keenyas ho'aa deeme. Sin jaalladha gaafati jettee ka'ee immoo jaalalli keenyas qabbanaa deeme. Gargar baana jennaan immoo deebi'ee si to'ee. Amma kan kee maal jedhu xumure. Wanti guddaani keeffadheedha walaloo kee. Walaloo jechuun kana dhabne dhaloota seenaa. Garuu nan deeme miti hadhaqu. Mataan agaragal maaliif nuyi namoota akkasii namoota akka kee jiru namoota akka itti rakkatan gurmaatii kottaa sin gargaaru fan jiranu. Ansi jaalladheera siin baay'ee walaloo kee jaalladheera. Kanaaf kana wanti guddaan jabaadhu. Darbiteettan walaloo akkasii argee man beekon walaloo akkasii. Walaloo biraa qabdaa? Walaloodhaan afaan Ingiliffaatiin barreesse tokko jira. Jedhi. Okay.
Mata dureen isaa Haanii jedha. Itti fufu? Honey, my love, honey, honey. I love you more than I love honey, honey. Nobody and anybody, everybody, and then me, anybody will go love Betty, honey, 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 baby, baby, you Betty, and me Betty, honey. Amore. Ati numara taasif. Ati walaloon kee baay'ee an asitti ni raga kan akkasitti gurmooftee dhufte ajaa'iba. Garuu hani ni iidhaan yeroo dhumu isheetutti lakkoofsa bilbilaa kee qofa yoo dabalte baay'ee waan ajaa'iba. Kanuma gara dhumaatti taasif. ati hiwwaleessite jechuun natti ulfaata. Atitu boossee gaarii. Haniitti wanta guddaan sirratti argee haniidha. Hani jechuun damma jechuudha. Damma utuu mi'aawu maal godhedha Oromoon? Nyaatudha. Damma utuu mi'aawu mara godha Oromoon. Kanaafiyyuu utuu nufi achitti isin maragiif gadi. Baay'ee gargaaraati. Lakkoofsa 220. Anumaan mataadhaan dhaaban anumaan mataadhaan gaggara galcha namatti maalumaan siin jedhama. Maalumas. Tole baga nagaan dhufte akka itti gurmooftee dhufte baay'ee gaariidha. Haalli gurmaa'insa kee fi haalli gurmaa'insa kee baay'ee gaariidha. Maqaa keenyu jedhu. Oromoo. Maqaan koo Oromoon jedhama. Mata dureen walaloo koo Oromiyaa. Itti fufu? Oromiyaa. Kaabatti. Kibbatti dhiyatti. Baay'ee bal'oodha. Gootota baay'ee qabda. Nama ajaa'ibda. Kunis mata duree walaloo kootiiti. Itti dabalii qabi. Eessaa keen eessa dhaqa eessaan been eessaan ba'a. Booranaatiin jalqabe Asoosaattiin kute Paarisiin hin ba'e. No. Waan hin jedhu nabe ol hin deebee naqamteetiin ba'een achumaan Arsiitti kute. Nama ajaa'ibaa Jimmaarra ba'ee gaafa naqu bunatu jira buna koon dhuge. Buna dhugee beektu? Baay'ee mi'aa bunichi dinqiidha ajaa'ibaa. Achumaan gaafani aggaarootti darbu oggomya buna isaanii. Nan dhuge chiis lama dhuge. Ajaa'iba nachi immoo furdinni isaa sukkaaratti hin daballe. Olin ba'ee gadi hin ba'ee isaanan fidare Oromiyaa. Bineensota baay'ee qabu gaarreen ajaa'ibaa adda addaa. Baay'ee namatti tola. Dargaggoota babbareedoo warra seenaa beekan qabu Oromiyaa. Oromiyaa. Naqamteen deebi'een naqammas gaafa naqu ancooteetu jira ancooteen nyaadhe. Attamiyyaa ancootichi baay'ee nama dhiba. Ancootichi dinqiidha ancootichi. Fiteera galatooma. Akka walalootti akka yaadaatti gaariidha gaa. Oromiyaatti jalqabde eessarraa jalqabde akkamittiin innoo maalitti innoo isa kamitti si dabarsa waan jedhu ilaaluun nurra jira. Kanaaf Oromiyaatti Booranaa kaatee achumaan xinnoo akkas deemtee Paarisiin erga geessee booda Naqqamteetti deebite.
gurmaa'uu qabu gaasa. Kana akkamittiin egaa maaliif waan jirutti immoo yeroo dhufnu ati haalli gurmaa'insa kee atumti isa jedhu irratti Ani yaada gaarii sii kaase. Jechuun yaada gaarii jechuu kooti maa jalatti babaafte. Gaariidha. Oromiyaa itti yeroo fuutee kaate si duukaan ture waan si ajaa'ibu. Jimmaan dhanne wajjiniin Jimmaa deemne buna dhuguun keenya gaarii. Utuun kaffalii maaltu si fiisise? Akka ba'eera kaffalameera hottee ilaaluu qabdi. Gara naqamtee natti gaariidha dhufnee si duukaa gaa konkolaataa biraan iyyuu haa ta'u. Ancootee nyaattee anyaan nu jettu namni meeqatu dhaabatu akkas baay'een gaddan na sodaachise hin baay'ittiin jechuu sodaadhe. dhiira miti. Oromoon maayidha kan lafa kaa'eera Oromoon dhiira garaa kutate fedhee waan ta'e jedhu Oromoon. Baay'ittiin. Adaraa kayyoo gadi bahe. Annan baadhis. Wanti guddaan akkas maalati maal sodaattaati. Dhiiranii ati meeqan sitti mansiin kan. Maal goota amma mucicha akkaataan itti gurmaa'ee jiruun argite mini gurmaa'ee. Wanti guddaan akkamittiin sodaattati sodaan akkasii maa'in. Dhiiranii ati. Dhiiranii ati maal sodaattati xumuriira. Kottu kamaan wajjin lollaati dhaabannee. Kottu kaa. Dabarteetta achi taamatti. Dabarteetta. Maal darbitee? Darbitee taamatti. Wanta naachisi. Maal baachaa? Maal baachaa? Waan maal wanta ofii koon baadha gamaan waachuu. Maal ola nitti baachaa tu? Nagaa waaqayyo nagalatu. Maal ola furii? Yaa dhukkubaadha. Natti maal ola? Edaa kitaabicheetu edaa siin jedhama. Itti dubbisuuti sitti ulfaate.